Viidiyoon keenya itti aanu immoo haala kamittiin high time frame fi seeshinii gargara baafannaa isa jedhu ta'a jechuudha. Seeshinii akkamitti fayyadamna, yeroo kam namatti tola tireedii gochuudhaa fi yeroo kam immoo nama rakkisa isa jedhu siin agarsiisa jechuudha. Haala kamittiin illee akkamitti adda baafattan illee indikeetara keessaa illee maal akkam fayyadamu siin agarsiisa jechuudha. Seeshinii gargara baafachuudhaa fi akkasumas illee time frame yeroo ilaallu high time frame irrattii fi low time frame irratti alignment isaanii siin agarsiisa jechuudha. Iddoo isaanitti wal fakkaatan yookaan wal quunnamanii akkamitti akka isaan hojjetan illee siin agarsiisa jechuudha. Kanaaf viidiyoo kana hanga xumuraatti ilaaluu hin dagatinaa siin gargaara jedheen yaada. Kanaaf gaaffii namoota baay'eetiifis waan ta'eef akkamitti fayyadamna high time frame yeroo jettu naa galuu dide. Kanaaf viidiyoon hojjedhu isa jettaniifan isin hojjedhe kana. Kanaaf gara viidiyoo keenyaatti yeroo seennu high time frame fayyadamaan karaa kiyyaan jechuudha. Namoonni baay'een akkasuma high time frame dha recommend kan godhani maaliif low time frame namoota manipuleetii gochuudhaaf itti fayyadamu jechuudha. Iddoo isaaniitti maarkeetii alaa nama baasuudhaaf carraa guddaa argatani waan ta'eef namoonni baay'een scalper yoo taatan isin fayyaduu danda'a low time frame garuu scalper hin taatan taanaan high time frame tu fayyadamtanii akka kiyyaatti recommend siin godha jechuudha. Ani high time frame fayyadama. Kanaaf high time frame yeroo jennu akkamitti gargar baafannaa isa jedhu low time frame innaa jennu kan akka daqiiqaa baay'eetu jira daqiiqaan kaandiliin tokko ittiin hojjetamanii xumuramanii jechuudha. Fakkeenyaaf kan daqiiqaa tokko fayyadamuu dandeessu, lama fayyadamuu dandeessu, sadis, shanis, kudhanis, 15 fayyadamuu dandeessu. 15 illee low time frame yoo jechuudhaaf nutti ulfaata illee garuu tokkootii hanga 10tti warra jiranii low time frame jedhamu jechuudha. Maaliif daqiiqaadhaan wanti sun kaandiliin sun hojjetamanii xumuramu jechuudha. Yeroo sanatti murtee keenya illee yaada keenya illee nu jijjiirsiisuu waan jiraniif waan danda'aniif isarraa illee of eeguu yeroo sanatti maal goona low time frame keenya irratti bakka galumsaa yookaan immoo intarii high time frame fayyadamneetu bakka intariitti goonu yoo ta'e ba'eessuma jechuudhaan akkamitti akkam fayyadamu siin agarsiisa jechuudha. Jalqaba irratti ani otoo maarkeeticha analyzii hin hojjetin dura maalan godhaa kan guyyaa tokkoon fayyadaman high time frame fayyadama. Guyyaa tokko keessatti kaandilii tokko hojjetamee xumurama jechuudha. Fakkeenyaaf ani guyyaa jimaataa maarkeetii kana yookaan immoo istiraatiijii akkasii fayyadamee akkamitanii wantu 10 ratio kan akkamitti akkan hojjedhe siin agarsiisa jechuudha. Yeroon akkasiin jedhu kan guyyaan fayyadamaa jalqaba irratti kaandiliin tokkoonsaa kaandiliin fireeshiin tokko yookaan immoo iddoo kanatti argitan kunii iddoo kanatti argitan kunii kan guyyaa tokko keessatti hojjetamee xumuramedha jechuudha. Jalqaba kan kaleessa irra tureen haayii fi loosaa ergan gargar baafadhee booda erga haayii fi loosaa ergan gargar baafadhee booda liquiditii swap amma inni manipuleetii na godhutti yookaan amma liquiditii swap na godhutti ni eeggata. Sana booda gara 4 hour time frame itti deebiin immoo wanti sana confirmation argatta jechuudha. Ergan 4 hour time frame deemee immoo daqiiqaa 30 daqiiqaa 15tti jedhuun waan sana ilaalee kana booda daqiiqaa 5 fi daqiiqaa 3 gidduutti intarii poointii koo kaawwadhaa jechuudha. Kanaaf haala kamittiin high time frame fayyadamnaa jettanii yoo yaaddan jalqaba irratti sa'aatii 4tti fayyadamuu dandeessu namoonni baay'ee kan sa'aatii 4 fayyadamu waan ta'eef kan guyyaallee fayyadamuu dandeessu. Kan torbeellee fayyadamuu dandeessu akkasumallee kan sa'a tokkollee fayyadamuu dandeessu. Kanaaf high time frame sa'aatii tokko sa'aatii 4 guyyaa torbee ji'allee fayyadamuu dandeessu jechuudha. Kanaaf low time frame yoo jennu iddoo kanatti tokko hanga 10 isaan jiranii low time frame itti yoo gargar qoonne akkasumallee 15 30 45 isaan kun tokko hanga guyyaatti torbeetii fi hanga ji'aatti warri jiran immoo high time frame dha jechuudha. Kanaaf ani yoo baay'ee profitabilii kan itti ta'aa jiru kan guyyaa fi sa'a 4tti ijaan fayyadamuuf jechuudha. Alignment isaanii immoo yeroo isin agarsiisu alignment san kan guyyaa yeroo jalqabaa ilaaltanii confirmation keessanii yookaan immoo alignment yoo ta'u kan guyyaatti raawwatuu fi kan sa'aatii 4 keessatti raawwatu wal fakkaataa jechuudha. Kan gargar baafachuu qabdan asirratti. Akkasumallee kan sa'aatii 4 fi daqiiqaa 15 irra jirtu akkasumatti rileetii godha jechuudha wal fakkaata muuvimentiin isaanii jechuudha. Kanaaf asirratti kan sa'aatii 4 irratti yoo fair value gaappii argattanii daqiiqaa 15 irratti yoo deemtan immoo akkasuma waan wal fakkaatu sana argattu jechuudha. Fair value gaappii yoo ta'u baate key level warroota jedhamanii order blockii ta'uu danda'a. Akkasumas breaker blockii ta'uu danda'a. Akkasumas illee fair value gaappii yookaan rejection blockii ta'uu danda'a. Wantoota sana argachuu dandeessu muuvimentii isaanii wal fakkaataa jechuudha. Kan isaan tokko fayyadamtu taananii intarii poointii keessan yookaan immoo akkantiin kan fayyadamtan daqiiqaa 5dha jechuudha.
15 fi 30 yeroo fayyadamtan immoo daqiiqaa 1 daqiiqaa 3 irratti illee akka intaleetti yoo fayyadamtanii wanti kun isin gargaara jedhee yaada jechuudha. Ani kan guyyaan fayyadamaa sa'aatii 4 irratti illee ni ilaala. Sana booda gara daqiiqaa 30 fi daqiiqaa 15 ilaaleenii gara daqiiqaa 3 fi daqiiqaa 5 irratti akka intaleettiin fayyadamaa jechuudha. Wantoota eeyyuu sana erga naa guutanii booda daqiiqaan 3 yookaan daqiiqaan 5 irratti naannoo sanarratti intarii godheen seenaa jechuudha. Akka sanatti yookaan nan bitaa yookaan nan gurguraa jechuudha. Kanaaf high time frame yeroo jennu sa'aatii 4 fi sa'aatii 4 irra jiruu fi kan guyyaa tokko osoo fayyadamtanii akka kiyyaatti. Namoonni immoo ani iskaalparii ta'uun barbaada yookaan immoo istiraateejiin kiyyaa kan guyyaa yookaan kan sa'aatii 4 miti jettan immoo daqiiqaa 15 fayyadamuu dandeessu, 30 fayyadamuu dandeessu. Kan dilichi hojjetamee amma dhumuttii fi veriifikeeshinii keessanii isinii kenna taanaani walakka sanatti fayyadamuu dandeessu jechuudha. Kanaaf day traderii ta'uu dandeessu akkasumallee hooldii warri gootanii immoo high time frame fayyadamuu dandeessu jechuudha. Asirratti dirqama wantoota kana hubachuun dirqama keessanii jechuudha. Amma fakkeenyaaf kan daqiiqaa 30 argitanii daqiiqaa 30 irratti fair value gaappiidha. Sana booda change of character erga isin agarsiisee booda daqiiqaa 30 irratti eegdanii entry point ilaaluudhaaf si rakkisa. Kanaaf kan daqiiqaa 30 irra jiru kana erga ilaaltanii booda gara daqiiqaa 1 fi daqiiqaa 3 yeroo deemtanii change of character yookaan break of structure isinii kennee deebi'eetu change of character erga isin agarsiisee booda yookaan order block yookaan fair value gaappii erga isin agarsiisee booda entry kan isin himtu jechuudha. Kanaaf kan isin gargaaru naannaa kanarra warri jiranii akka intaleetti isin gargaaruu danda'u jechuudha. Daqiiqaan isaan iddoo kana jiran jechuudha. Kanaaf kana hubachuun hin dagatinaa. High time frame fi low time frame garaagarummaan isaanii kana. Yeroo jennu daqiiqaa tokko irratti yoo agarsiisu daqiiqichi maal agarsiisa? Kaandiliin jalqabamte hanga xumuramtutti jechaadha kan si agarsiisu jechuudha daqiiqichi. Amma fakkeenyaaf naannaa kanarratti yoo ilaaltanii har'a guyyaan maarkeetii cufaadha malee siin agarsiisa. Ishiin diimtuun kun daqiiqaa tokko keessatti hojjetamtee dhumti. Kanuma isin agarsiisaa jechuudha daqiiqaa tokko keessatti dhumti. Yeroo gara daqiiqaa 3 immoo ol guddistanii kaandiliin ammallee jirtu ishiin diimtuu daqiiqaa 3 keessatti hojjetamtee kan xumuramtedha jechuudha. Akkasuma daqiiqaa 5 yeroo gootanii daqiiqaa 5 keessatti kan xumuramtudha jechuudha kaandiliin kun. Kanaaf nuti kan hojjennu immoo kan guyyaa tokko yookaan immoo kan guyyaa sa'aatii 4 waan ta'eef kaandilii tokko irratti hundoofneetu baay'ee fi seel saayidii fi baay'ee saayidii liquiditii isaa erga hubannee booda daarekshinii isaa garam akka ta'e illee hubanneetu baay'ee fi seelii goonee gallaa jechuudha. Kanaaf high time frame low time frame keenya kanan gargar baafachuun dirqama nuti ta'a jechuudha. Itti fufnee immoo kan ilaallu maalidhaa indikeetarii yookaan immoo seeshinii haala kamittiin gargar baafannaa isa jedhudha. Seeshiniin guyyaatti kan raawwatu seeshinii garaagaraatu jira. Afurtu jira. Siidinii kan jedhamu jira. Tookiyoo kan jedhamu jira. Akkasuma Londonii fi Niiwuorkii ni jira jechuudha guyyaatti. Yeroon akkasiin jedhu sa'aatii yookaan immoo iddootti isaan wal qoqqoodan ni jiru jechuudha. Amma fakkeenyaaf siidinii kan jennu halkan keessa sa'aatii 7 hanga sa'aatii 9tti kan jirudha jechuudha. Yeroo tireedii gochuu barbaadanii sa'aatii sanarratti gochuu dandeessu jechuudha. Siidinii kan jedhamu. Yeroo sanatti maarkeetichi baay'ee hin socho'u. Yeroo wanta xiqqootiif yookaan immoo karaktaricha cheenjii gochuuf fayyadame malee siidinii irratti waan hamma kana cheenjii agarsiisu yookaan immoo muuvimentii agarsiisu miti jechuudha. Itti fufuun immoo sa'aatii 9 irraa kaasee halkan keessa sa'aatii 9 irraa kaasee hanga ganamaatti yookaan immoo hanga ganama sa'aatii 4tti amma London seeshinii seenutti maaltu jira? Tookiyoo seeshinii kan jedhamu yookaan immoo Jaappaan seeshinii kan jedhamu ni jira jechuudha. Innis illee baay'ee namatti tola namoota halkan sa'aatii 9 irraa kaasee hanga sa'aatii ganamatti yookaan Eeziyaan seeshiniitti tireedii gochuu barbaadanii fi baay'ee mijataadha. Kanaaf Eeziyaan seeshinii erga galee booda immoo erga xumuramee booda immoo London seeshinii ni jira jechuudha. Kanaaf Tookiyoon keenya sa'aatii 9 irraa kaaseetu halkan sa'aatii 9 irraa kaaseetu hanga ganama sa'aatii 4tti ni raawwata jechuudha. Akkasumas immoo sa'aatii 4 irraa kaaseetu hanga guyyaa keessa sa'aatii 10tti kan raawwatu maalidhaa? London seeshiniidha jechuudha. London seeshiniin keenya immoo yeroo itti Londonii irratti banamudha jechuudha. Akkasuma Tookiyoon keenya hamma sa'aatii 6-7tti illee turuu danda'a jechuudha. Yeroo maarkeetichi cheenjii hin taane yookaan immoo seeshinichi cheenjii hin taane jechuudha. Kanaaf overlaappii yeroo itti godhu ni jira. Kanaaf garuu eessaa jalqaba jettanii yoo yaaddanii London seeshiniin sa'aatii 4 irraa eegaleetu hanga sa'aatii 10tti jechuudha. Akkasumas akka Itoophiyaatti isinitti himaa jira jechuudha. Akka biyya keenya keessatti koonfiraatii godhee isinitti himaa jira jechuudha. Itti fufuudhaan immoo Niiwuorkii seeshiniin keenya immoo sa'aatii 10 irraa kan guyyaa keessaa sa'aatii 10 irraa kaaseetu hanga halkaniitti deemaa jechuudha. Kanaaf sa'aatii barbaadanitti galtanii tireedii gochuu dandeessu jechuudha. Akka foreksii tireedii gootu yoo ta'e kiriptoo fi indisii kun ni ilaallatu.
Indisii keessallee goolii yoo ilaaltan illee ni raawwata wanti kuni. Garuu ani wanta sana irratti baay'ee waan inni diiteelii irratti odeessuu waan hin barbaannee fi akka kiyya forex warroonni tireedii gootanii jalqabaa Tookiyoo seeshinii yoo dandeessanii halkan keessa sagalee kan ganamaatti hooldi gochuu warri dandeessanii isallee profitabilii ta'uu dandeessu. Londaniis akkasuma Niiwuorkiin illee akkasuma jechuudha. Kanaaf seeshinii kanaan keessaa tokko isaa filattanii sa'aatii isinitti tolullee tireedii gochuu ni dandeessu jechuudha. Kanaaf immoo kaandilicha irratti yookaan immoo maarkeeticha irratti akkamitti gargar baafannaa sa'aatii isaa erga yoo naan jettaniiti fakkeenyaaf naannoo kanarra wantoota jiran illeetii godhan isin agarsiisa. Indikeetarii kan jedhamu jira asirra. Inni kun immoo kan argattanii maala TradingView jechuudha. TradingView irraa hin argattu. Akkasuma Exchange irra illee hin jiru. Garuu TradingView irraa yoo galtanii namoota PC fayyadamtaniif liinkii illee achirraan isiniin godha. Akkasuma bilbila fayyadamtaniif illee TradingView guruupii irratti poostiin isiniin godha liinkii isaa daawunloodii godhachuu dandeessu appilikeeshinichaa. Kanaaf TradingView irratti maal jettanii seentu seeshin laaks algoo jettanii yookaan immoo waan kana sarchii yoo gootanii ni argattu jechuudha. Kanaaf seeshinii arfanuu yeroo galanii fi yeroo ba'anii asirratti isin agarsiisa jechuudha. Innaa kana tuqxanii asirratti appilaayi isiniin godha jechuudha. Erga kana tuqxanii booda wanti sunniin asirratti isinii ba'a jechuudha. Kanaaf isaanii gargar baafachuu dandeessu jechuudha. Konneekshiniitu na rakkiseera. Kanaaf asirratti appilaayi isinii godhaniiru innaa isa tuqxanii seeshin laaks algoo jettanii erga intini gootanii booda amma halluun kun hundumtuu yeroo itti seenanii fi yeroo itti isaan ba'an jechuudha. Amma fakkeenyaaf halluun bicaan kun yookaan immoo halluun keelloon kun yoo isinitti mul'atte yeroo siidiniin itti seenudha jechuudha. Siidiniin yeroo itti seenudha jechuudha. Akkasumas immoo siidiniin sa'aatii 7 hanga sa'aatii 9 halkan keessaa haa ta'u malee Tookiyoon immoo sa'aatii 9 hanga ganama keessa sa'aatii 4tti ta'a jechuudha. Londaniin immoo sa'aatii 4 keessaa ka'eetu hanga sa'aatii 10tti ta'a jechuudha. Kanaaf overlaappii yeroo isaan itti godhan ni jiru. Overlaappicha illee ilaaltanii sa'aatii barbaadanitti waan sana gargar baafattanii tireedii gochuu dandeessu. Asuma irratti illee haala kamiin gargar baafattu iddoo kamitti voolaataayiliin jira. Iddoo kamitti illee voolaataayilii iddoo kamitti suuteedha socho'aa jedhullee gargar baafachuu dandeessu jechuudha. Amma London seeshinii asirratti baay'ee voolaataayiliyaa bakka maarkeetichi das nama jedha jechuudha. Iddootti tireedii gochuu dandeessan ta'uu ni mala jechuudha. Akkasumas Niiwuork seeshiniin yeroo tokko tokko immoo Tookiyoon illee akkas ni ta'a jechuudha. Kanaaf kanallee yoo halkan illee tireedii gochuun barbaaddan ta'e dhuftanii illee asillee adjastii godhachuu dandeessu jechuudha. Seetingii seentanii Niiwuorkii fi London bichaa yookaan immoo Tookiyoo bichaan tireedii godhattanii iddoo kanaa dhuftaniitu waan kana ni balleessitu jechuudha. Akkasumas sa'aatii barbaadan irratti asirratti sa'aatii guuttattaniitu kaawwachuu dandeessu jechuudha. Amma fakkeenyaaf Tookiyoo illee barbaadu yoo jettanii kan guyyaa bichaa kan ganamaa sa'aatii 4 kaasee hanga sa'aatii 10tti jiruun tireedii godhattanii waan kana yeroo appilaatti gootanii siidiniin kun ni bada. Akkasumallee Londonii fi Tookiyoo bichaan yookaan immoo Niiwuorkii bichaan sirrii deemtanii tireedii godhattanii akkasitti adjastii godhachuu dandeessu jechuudha. Kanaaf akkasitti adjastii godhachuu dandeessu jechuudha. Yeroo kana lamaan bichaa tireedii godhattanii yoo adda akkasuma addiishinaal illee yoo adii godhachuu barbaaddanii itti dabalachuu dandeessu jechuudha. Kanaaf kana gargar isinii baasa jechuudha. Kunillee TradingView indikeetarii isa jedhamu kana keessa seentanii seeshin laaks algoo jettanii yookaan immoo seeshin yeroo jettan yeroo si dhufu namni 17,000 kan fayyadaman kana itti fayyadamuu dandeessudha jechuudha. Kunis gargar isinii baasa. Isinillee ofii keessanillee appilikeeshinii kana yoo fayyadamuu baattanii ofii keessaniitti beektu taanaan wanta kana raawwachuu ni dandeessu jechuudha. Kanaaf har'a taayimfireemiin keenya erga sana gargar baafatanii booda seeshinii keenya immoo haala kanaatiin gargar baafachuun dirqama keessanii jechuudha. Kanaaf itti fufuudhaan illee viidiyoon garaagaraa ni hojjetama waan ta'eef duukaa bu'uu hin dagatinaa. Yuutuubii sabskiraayib godhaa. Akkasuma teelegiraamii keenya illee sheerii godhaa namoota fedhii barnoota kanaa barachuu qabanii fi sheerii gochuu hin dagatinaa. Waan na wajjin turtanii fi baay'ee galatoomaa. Itti fufuudhaan illee